Hojii kanaatti haalli deeggarsa namoomaa Tigraayitti jijjiiramuu baannaan qoqqobbiin kaa'amuuf deemaa jedhan. Atileetii Imaanaa Margaanii maaliif hidhame? Imaanaan akka si'a 8 dura gara Jappaan deemee ture. Barbaadaa turanii akka carraatti immoo aduu Irreechaa ganama isaa otoo inni irreeffannaaf deemu ganamaan to'atame jechuudha. Dargaggeessi miidhaa qaamaa sadi qabu akkamiin maatii isa gargaara? Gundoon haadha tiyyaatu hodhaayu. Gaafa ija qabu haadha kiyya bira taa'eetu hodha. Midhaan dhaabuu keessaa bishaanin gurguraa, jallaattiin gurguraa. Kana caala hojjeta mucaan amma makiinaa fiddee makiinaa kana qabi jenna hoggasu makiinaa san hiikeetti hojjeta. Kanaaf oduu dabalatan waliin turaa an Asli Galgalo. Dhaggeeffattootteen oduutiin jalqabaanii miseensonni paarlamaa Awurooppaa haqdhumjii kanaatti dhiyeessiin deeggarsa namoomaatiin wal qabatee jijjiiramni guddaa yoo dhufu baate hangaa'ota Itoophiyaa, Eertiraa fi TPLF irraatti qoqqobbii akka yaada dhiyeessan. Jarmiyaan gargaarsa namoomaa UN Ochaan ammoo Waxabajjirra eegalee gatiin meeshaalee bu'uuraa Tigraay keessatti garmalee dabaluun uummata rakkoo hamaaf saaxilee jedha. Hamza Hussein gabaas qaba. Miseensonni paarlaamaa Awurooppaa yaa'ii Kamisa kaleessaa geggeessaniin waraana Tigraayin wal qabatee yaada murtee yookiin resolution dhiyaate sagalee caalmaan raggaasisan. Miseensonni kunneen waraana hatattamaa akka dhaabbatu, danqaan deeggarsa namoomaa dhiyeessuu irratti kaa'ames ka'ee uummata Tigraayiif deeggarsi akka qaqqabu gaafataniiru. Haga dhuma ji'a faranjootaa kanaatti dhiyeessii deeggarsa namoomaa wajjin wal qabatee jijjiiramni guddaan tokko yoo dhufuu baate aanga'oota Itoophiyaa, Eritiriyaa fi TPLF irratti qoqqobbiin akka kaa'amus yaadni dhiyaateera. Qaamoleen kunniin waraanicha dheeressuu fi gaaga'ama namoomaa hammeessuun lammiilee Itoophiyaa miliyoonaan lakkaa'aman miidhaniiru yaadi jedhu paarlaamaan kun akeekeera. Miseensonni paarlaamaa kun sirna dhukaasa dhaabuu hordofu Tigraayitti akka hundaa'u gaafatanii ta'uu baannaan gaaga'amni namoomaa Tigraay fi naannolee biroo Itoophiyaa keessatti hammaachaa deema jechuun akeekkachiisaniiru. Yaadni murtii yookiin resolution dhiyaate sagalee deeggarsaa 618, mormii 4 fi kan callisaa 58 raggaasifame. Paarlaamichi qaamoleen biyyaalessaa, naannolee fi aanaalee dhimmichi ilaallatuun ittisa dhiyeessii deeggarsa namoomaa ka nyaataa, qorichaa, boba'aa fi kaanii ifa hin ta'in akka kaasanii fi deeggarsi naannoo Amaaraa fi Affaar keessattis uummata bira akka gahu gaafataniiru. Yaadni murtii dhiyaate qaamoleen waraana kana keessaa qooda qaban hunduu namoota nagaa irratti ajjeechaa raawwatan, humnoota TPLF'n dabalatee qaamolee kaaniin daa'imman waraanaaf filachuu, dirqiin gudeeduuf haleellaa saalaa akka tooftaatti fayyadamuu akka dhaaban gaafateera. Biyyoon ollaa gama siyaasaa fi waraanaan rakkoo kana keessa galuun hammeessuurraa akka of qusatanis gaafateera. Oduu biraan UN'tti jaarmiyaan deeggarsa namoomaa Ochaan bara kana walakkaa ji'a Waxabajjii irraa eegalee naannoo Tigraay keessatti gatiin meeshaalee bu'uuraa akka malee dabaluun jiraattota rakkoo hamaaf saaxile jedhe. Akka gabaas jaarmiyaa kanaatti naannochatti hanqinni qorichaa fi meeshaalee wal'aansa fayyaa qormaata guddaa ta'eera. Sababa kanaanis hospitaala Ayidar keessatti daa'ima tokko dabalatee namoonni 18 lubbuu dhabaniiru jedhe. Jaarmiyaan kun gatiin boba'aa 2300% dabaluu fi hanqinni meeshaalee bu'uuraas mudachuu gabaasa isaa keessatti eereera. Gatiin nyaataa fi meeshaalee jireenya dhala namaaf barbaachisan biroo akka malee dabaluun jiraattota qorumsa keessa galcheera. Hedduun hojii isaanii waan dhabaniif bitachuu hin danda'an jedhe. Hojjettoonni mootummaa hojii isaanii dhabuu, baankota hanqinni maallaqaa mudachuu, hojjettoonni jaarmiyaalee deeggarsa namoomaa mindaa dhabuu fi rakkooleen nageenya uummata rakkoo hamaaf saaxileeraa jedhe Ochaan. Mootummaan Itoophiyaa himannaa deeggarsa namoomaa danquu jedhu dabalatee kanneen biroo qaamolee biyyoota lixaa, addatti ammoo ka gama Gamtaa Awurooppaan dhiyaatu, dantaa addaaf giddu seentummaa hin malleedha jechuun irra deddeebiin akka balaaleffatu ibsaa ture. Torban darbee Itoophiyaan hooggantoota UN dhiyeessii deeggarsa namoomaa qindeessan biyyaa ari'achuu ishee hordofee biyyoonni akka US, UK fi Germany murtee Itoophiyaa ka balaaleffatan yoo ta'u, US qoqqobbii kaahuuf ibsa kennitee turte. Paarlaamaan Awurooppaa yaa'ii isaanii kamisaan mootummaan Itoophiyaa nageenya baqattoota Eertiraaf gaafatama qaba jechuun deeggarsa feesisu hunda akka dhiyeessuu gaafataniiru. Gamtaan Awurooppaa rakkoo kaaba Itoophiyaatti dhalateef furmaanni karaa nagaa barbaadamuu qaba jedhee akka amanus ibseera. Miseensa ispoortii raayyaa ittisa biyya akka ta'e Atileet Imaanaa Margaa Sanbata dabree irreeffannaaf bahee hidhamu pireezidantii Waldaa Atileetota Oromiyaa Atileet Ibraahim Jeelaan BBC'tti hime. Atileet Imaana Irreecha irratti mootummaa waan mormee fi hidhamuu jedhu namoonni. Atileet Ibraahim garuu sababa inni ittiin hidhame akkanaan ibsa. Hirpha Gammachuu dubbis. Imaanaan akkas si'a 8 dura gara Jappaan deemee ture. Akka seera dhaabbatichaatti namni tokko hojiirra bakkee bakkeetti gaafa socho'u kilabatti beeksisuu qaba. Beeksisee ayyamsiiseeti kan inni deemuu qabu. Imaanaan immoo otoo inni hin ayyamsiisin itti deemee waan tureef gaafatamuu hin argamne barbaadamaa ture. Inni dhabamnaan iddoo argametti haa to'atamuu. Kan jedhamu waraqaan ajajaatti bahee ture. Otuma kuni kanaan jiru inni deebi'ee gara biyyaa dhufee, erga gara biyyaa dhufees rakkina deemee fi kanniinis hin gabaasne, otoo hin gabaasin ture. Dhufuu isaa gaafa dhaga'anii haa to'atamu kan jedhu ammas waraqaan yeroo lammaffaatiif itti bahe barbaadaa turanii, akka carraatti immoo aduu Irreechaa ganama isaa otoo inni irreeffannaaf deemu ganamaan to'atame jechuudha. Aduu Sanbata Duraa, aduu Irreechaa hara Finfinnee. Eenyudha kan isa to'ate? Poolisiidha moo qaamolee nageenyaa isaan kamidha? Waraqaan haa to'atamu jedhu kan itti kenname poolisoota kutaa ganda inni keessa jiraatu. Ajaja kan baase immoo raayyaa ittisa biyyaati. Isaan haa ta'u, eenyu akka ta'ellee addaan baafannee, garuu isa booda erga to'atame booda gara mana turtii raayyaa ittisa biyyaa Taadhaqitti kan argamu kan geeffame. Guyyaadhuma sana geeffame achi. Dhaqee gaafadheera, wayaa fi waan isa barbaachisu hunda geesseefiin ture. Militariidha waan ta'eef wanti biraa alaa galuu hin danda'u, uffataa fi waan akkasii akkasiitii kaan achuma jira waan ta'eef, Koovid wajjin wal qabatee hidhamtoonni achi jiran hundumtuuyyuu akka nama alaa dhufu kamii wajjinuyyuu akka wal hin qunnamne jedhanii dhoowwamanii, kanaaf qaamaan argachuu hin dandeenye, waan isa barbaachisu hundaa geesseef garuu. Walitti bu'iinsi mootummaa federaalaa fi humnoota naannoo Tigraay lubbuu nama hedduu galaafatee namoota hedduu qe'ee isaanii irra buqqise. Adde Rihmat Ibraahim dhalatuun lixa Tigraay waraan kanaan dura waggoota 10 Finfinnee jiraachaa turte. Amma immoo sabab siyaasa Itoophiyaatiin wal qabatee dhiibbaan irra ga'ee fi ijoollee sadii waliin biyya baqachuu dubbatti. Amma magaalaa Naayiroobii Keenya keessa hojii harkaan jiraachuu dubbatti. ኩነታት እዩ ብቋንቋኻ ማንነትካ ምስካፍ ስለ ዝበፅሐና ወፂና። Sababii eenyummaa kootiif dhiibbaan natti cimee ijoollee koo wajjin biyyaa bahe. Yeroon baqadhe Finfinneedhaa bahee Goondar gale, achumaan Humaraa deeme. Humaraa mana obboleettii kootti rakkoo baay'ee dabarsine. Namoonni maaliif dhuftee jechuun na dhiphisaa turan. Torban 2 booda miilaan gara Sudaan ce'e. Maatiin na gargaaree achumaan Kaartum gale. Achi booda biyya amma jiru Keeniyaan dhufe. Manaa yoo baate rakkoo baay'ee dabarsita. Waaqni rakkoo jiru yoo nuuf reef biyyatti deebi'uun yaada. Hojjedhee jijjiiramutti waan hin amanuuf hojii daanteliitiin uffata ijoollee fi ga'eessotaa qopheessaan jira. Uffata ani hojjedhu keessaa boorsaa xiqqoo, boorsaa guddaa, jaakkeettii, wandaboo, kun immoo kophee daanteliidhaan hojjetamedha. Inni guddaan abdii kutachuu dhiisuudha. Namni yoo hojjete ni jijjiiramaa jedheen amana. Nama boonsas, namni hojii qabaannaan nama hin hamatu. Hiikni jiraachuu hedduu waan ta'eef ijoollee koo waliin hojjedhee jijjiiramuun fedha. ክነብር ከዓ ትሓስብ ምንባርካ ብዙሕ ስለ ዝኾነ ኣነ ከዓ ሰሪሐ ክልወጥ እየ ዝደሊ ምስ ደቀይ። Dhaggeeffattootni, amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa. Jalqabaanii, hariiroon Raashiyaa fi Itoophiyaa duudhaa hiriyummaa fi wal kabajuu irratti kan hundaa'e jedhu pireezidantiin Raashiyaa Vilaadimir Puutin. Puutin ministeera muummee Abiy Ahmad irra deebiin aangoo qabaachuunis gammachiisuu kan dubbate, waldeeggarsi biyyoota lamaanii gama hundaan akka guddisu ta'uu amanaa jedhe. Hariiroon isaanii faayidaa uummatoota lamaanii fi nageenya tasgabbii ardii Afrikaa akka ta'u ibsa. Haleellaa boombii ufajjeessuun masjid magaal Kundus Afgaanistaan keessatti raawwateen lubbuun nam 50 dabruu himan. Masjidii Sayid Abbaad jedhamu kunin amantoota Musliim Shiyaatitti fayyadamu. Kaduu malee namoonni 100 ol madaa'uu himan. Hagammaa qaamni itti gaafatamummaa fudhate hin jiru. Pireezidantiin Siiraaliyoon adabbiin du'aa biyyattii keessaa akka haftuu seera haaraa mallatteesse. Akka biyyaatti gochi gara jabina kan hambisuu fi gara qulqullina jireenya amanuutti deebinaa jedhe. Dhaabbanni mootummaa Saawud Areebiyaa deeggaruu kilabii Ingilizii kataa'e Newcastle United paawundii miliyoon 305n bituun waliigaltee xumure. Piriimiyer Liigiin waliigaltee kan karaa gaasise mootummaa Saawud Areebiyaa dhimma kilabicha keessee seenuun akka hin to'anne erga waliigaleen booda. Magaal Bishooftuu keessa jiraatu dargaggoon qaroo dabeessii dhaga'uu fi dubbachuullee hin dandeenye ogummaa baay'ee qabaachuun nama hedduu ajaa'ibse. Natsanee Tasaffaa akkanaatiin dhalan guyyaa keessaa akka tasaa kun dhaqabu haati isaa Aadde Warqee Haayiluu himti. Waayilii maatii olaanaa isaan birgaa'uun haadha isa dubbise. Mucaan kiyya kun waggaa 10tti mana barnootaa deemee waggaa gaddeebi'u kufe. Kufeeti achumaan akka xannii godheeti miila isaas harka isaas walitti sosso'e. Hoggasuu kaasnee mana alaa waggaa geessinuu hin dandeenyu, Addis Ababaatti geessaa nun jedhani. Addis Ababaa Xuqur Ambassaa waggaan geessu, Xuqur Ambassaan immoo hin danda'u, kara Garjii kara Kooriyaatti fuudhu naan jedhani. Achi nan deemee 18,000 qabsiisii naan jedhani. Isas nan qabsiisee ji'a tokko guutuu hin laalus, hin dubbatus, hin dhaga'us. Amma ji'a irratti akkamii malli kiyya jennaani, narbiin isaa tuqamee jira. Biyya alaas deemuun fayyuu, qabii galii naan jedhani. Qabeetiin mucaa kiyya kara mana kiyyan dhufe. Mucaan keessan ogummaa adda addaa qaba, waan inni hojjetu kan maal fa'aa hojjeta? Amma mucaan kiyya waan ani biddeen hoggaan hojjedhu midhaan naa bukeessaa, biddeen immoo fixu hoggaan ta'e, hoggaan ka'e immoo biddeena manaas biddeena sadiis naaf buusaa, bishaan naaf fidaa. Carqii isaa miccaa, waxii sin tolchaani. Amma taaziyaa fa'aa hoggaan deemee waxii tolchee, mana xaxxaragee, mana walawwalee, buna danfisee na eega. Hojii kiyya hoggaan ani hojjedhu buna naaf danfisaa. Sanaa achi immoo hojii keenya hoggaa fixne immoo kan isaa hodhaa. Namni tasa tasa akkanatti kan laaluu 100s birrii 50s makiinaa irrattis kan ta'anis asumaan hoggaa deemanii bitan. Gundoo hodhuu akkamitti bare? Gundoon haadha xiyyaatu hodhaayu. Gaafa ija qabu haadha kiyya bira taa'eetu hodha. Amma akka tasatti inni sammuu isaa keessatti galee natti fakkaate, hoggaa ijji isaa akkanatti badee sun bakka inaaraa imboo'aa habilee kaaseessa akkanatti morma isaa tuqaa. Amma ani qabadhee kana hodhu kun birrii fidaan jedhaani tasatti hodhaa. Bakka hoggaa san immoo rakkishaa birrii 10s birrii 12s irraa bitane saniin bare. Bishaaniin gurguraa, jallaattiin gurguraa, waan baay'ee baay'ee gurgura. Amma otoo ijaan hin argin gundoo hodhuun hin ulfaatu, inni akkamitti baruu danda'e? Maaliin godhaa, humna kiyya malee kana caala hojjeta mucaan. Amma makiinaa fiddee makiinaa kana qabi jenna, hoggasu makiinaa san hiikeetti hojjeta. Bakka sammuun isaa nagaa qaba. Akkamitti barsiistan? Amma ogummaa baay'ee qabanne mana keessatti ogummaa meeqa danda'a inni olii? Na jala hin deemu ka. Isuman na jala jira. Ijji isaa eega badee kun amma waggaa 18 mate bakka na jala deema. Kana godhiin jedhaan, akka sammuun isaa kara biraa akka hin deemne kana godhiin jedhaan anaatu agarsiisa. Innaa bakka ijji isaas, gurri isaas, harki isaa saana. Qaana eegana dhabee hin bo'a. Wanni akkasii ta'uu barbaaddu mee nutti himaa, yoo namni si gargaaru argamee. Kan na gargaaru, isa gargaarus waggaan argadhe, amma umriin kiyya jirutti bakka isuma qabeetiin ta'a, isuma qabee inni haa hojjetu, bakka gammadu, du'uun hin oolu, gandu'ee isa laalu. Amma umriin kiyya jirutti akka hin beelofne inni hin barbaada. Bakka beelee isaanii beela'uu naa wayya. Inni gini na kecha damaan immoo amma dhabee waggaa akkanan taa'u, "Maal taate?" naan jedha. "Maal taate? Hin qabduu?" naan jedha. "Nan qaban" jedhaan. Immoo hin qabu waggaan jedhe, ija isaa akkanatti baasee bakka tasuma ka'ee jedhee ka'a aaree. Akka inni aaruun barbaade warqii kiyyaanii mucaan kiyya homaa natti hin ulfaatu. Ani nan jaaladha, mucaa kiyya nan jaaladha, baay'een jaaladha. Gareen kubbaa miilaa biyyaalessa Itoophiyaa sanbata borii garee Afrikaa Kibbaa waliin Bahir taphata. Ramadeesaa keessa sadarkaa sadaffaa harka jiru Waaliyaan waancaa addunyaa bara 2022 Kataar qopheessituuf morkataa jira. Hamza Hussein gabaas qaba. Dorgommii waancaa addunyaa Kuwaatar bara 2020 irratti hirmaachuuf Gaanaa, Afrikaa Kibbaaf Zimbaabuwee waliin kan ramadame gareen biyyaalessaa Itoophiyaa Waaliyaan tapha ramaddii sadaffaa isaan sanbata borii isteediyoomii magaalaa Baahirdaaritti garee Afrikaa Kibbaa Baafaanaa Baafaanaa waliin ni taphata. Ramaddii kana keessatti tapha jalqabaan gara Gaanaa imaluun waliin taphachuun 1-0n kan mo'ame Waaliyaan, Zimbaabuwee waliin tapha lammaffaa isteediyoomii magaalaa Baahirdaaritti taphataniin goolii 1-0n mo'achuu danda'aniiru. Tapha Gaanaa waliin taphatan irratti taphataan Gaanaa Mubaarak Waaqsoo taphi eegalee daqiiqaa 35ffaa irratti kubbaa fageenya irraa dhiitee gooliitti geeddare. Tapha Zimbaabuwee waliin Baahirdaaritti taphatan irratti ammoo taphataan sarara ittisaa Waaliyaa Aschaalaw Taammane rukuttaa adabbiin goolii lakkoofsisuun qabxii 3 argatan. Tapha garee kanaa haga ammaatti taphatame ka biraan Afrikaa Kibbaa Zimbaabuwee erga injifattee booda Gaanaa waliin ammoo qixa baate. Zimbaabuween ammoo deebitee erga Afrikaa Kibbaa waliin qixa baatee booda Itoophiyaadhaan mo'amteetti. Ramaddii kanaa Afrikaan Kibbaa qabxii 4n dursiti. Gaanaa fi Itoophiyaan qabxii walqixaa 3n sadarkaa lammaffaa fi sadaffaa qabataniiru. Zimbaabuween ammoo qabxii 1n afuraffaarra jirti. Leenjisaan Waaliyaa Wubatuu Abaatee waancaa addunyaa Kuwaatar bara 2020 irratti hirmaachuuf ammallee carraa akka qaban himan. Kanaafis ammoo Baahirdaar irratti Afrikaa Kibbaa injifachuuf qophiitti jiraachuu himaniiru. Taphattoota 25f waamicha godhanii qopheessaa jiraachuus himan. Dhaggeeffattooteen, sagantaan har'aa ganumaa. Torbaan guutuun waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Mammaasii galgala kanaa nam namaaf ta'u fuulirraa beekanii hiikan isa maanii comment keessan nu beeksisa.